Ashamaa akkam jirtu hordoftoonni Qiddoo YouTube marti keessan siniin jechaa egaa Abiraam amma illee sapiraayisiin Ruutaa hin dhaabbannes hin dhaabbatus yoo jedhu dubbateetoo jira jechuudha. Ergaan dhala godhadhee eebbikoo dachaa ta'ee dhalli gaafa eebba fiddee dhufteedhanii dhugaan ittiin fakkaatu ture. Amma garuu ofi irratti hin argee kallattiilee arfaniin banaanaaf ta'ee jedhe. Ani immoo siniif aabanamuu naafis aabanamu siniin jechuun jaaladha. Dhugaa dubbachuuf baay'ee waan nama gammachiisudha. Baay'ee waan namatti tolu jechuudha. Egaa yeroo darbee konkolaataa qimqim jette baay'ee kan bareedduutii fi xiqqaa shuruu qophee kan taate bareedduu bitee egaa badhaasee kennaa ajaa'ibaa kenneefii jira. Ammas immoo hin xiqqaa ta'edhe. Egaa hiriyoonni isaas hin ta'aaf Ruuttaadhaa fi immalaa fi yoo jedhanii isaanillee dubbataniitoo jiru. Kana irratti immoo namoonni baay'een warqii bitiif jettu warqiin morma isheerra jira. Ani immoo isarraa adda kan ta'e karaa barbaadde akka barbaaddetti hojjechiifattee kan hidhachuu barbaaddu yoo barbaadde qalabatiitti yoo barbaadde immoo geexii harkaatti akka barbaaddetti kan godhattu dubartootarraa xixiqqootu bareeda waanta ta'eefi ani immoo kana yaade yoo jedhu dubbateetoo jira jechuudha. Innis egaa warqeen baay'ee widdiidha, gatiin isaa ulfaataadha hamma jedhee walumaa galatti kan fixeetoo jiru qarshii 400 fi 20,000dha kan harkaa faana jedhe jechuudha. Innaa egaa eessatti mooraadhuma Ruutaa fa'ii keessattidha saakkataniituma seenan jechuudha. Isa kanas immoo dabnee dubbannee dabnee ishiidhaa fi kennaa kana kenninee fi ni baanaa. Maaliif jennaan ani yeroo hundumayyuu yeroo dhufu difrinnatii akka yookiin immoo tuffii akka hin fakkaannetti jedheetoo jira jechuudha. Egaa abaaboon sillee bitaniifitoo jiru gammachuu ishiidha kanii isaan barbaadanii. Isa biraan immoo amma ishiin lapheen ishii cabee yaadni ishii jijjiiramee nafaana ishiin taatutti of duban deebi'u inuman kennaa ishiidhaaf kenna jedhee asirratti jechuudha. Ani immoo yaadinnan dubbachuu qabu nama tokkodhaaf jechuudha. Alarraa hojii biraa hojjechaa asii immoo kennaadhaan hin kenninaaf yoo ta'e hojiin inni hojjetu kan biraadha, kanas yoo anaaf godhu kan biraadha kan jenne ati hojii sanaa yookiin immoo santalittiin boochee handu'uu fi qabamee ani dhokachuuf isa ishiin jettu dhiisi. Dhugaan siin jedha deebiftee Ruuttaadhaan hin gaddisiisin siin jechuu jaalannaa. Guyyoottan lamaan kana jechuudha Abiraam qalbii fi yaada hordoftoota isaatii qatti godhee bitte jechuudha. Abiraam Ruutaa jechaa jiru jechuudha. Isa dhugaan siin jedhanna. Anillee isaan keessaa tokkodha jechuudha. Maaliif jennaan gaa'elli dhaabbateedha taanaan dhaabbateedha bakka. Utubaa manaati gaa'elli. Manni tokko utubaa malee dhaabbataa? Ergatti galanii utubaadha bakka. Isa dhugaan siniin jedhe. Ruuttaanii Abiraam waan osoo dhaabbattee namatti tola. Abiraamis immoo Ruuttaadha waan osoo dhaabbattee namatti tola. Keessattuu immoo Kiruubeel mucaan jedhamu eebba baatee gammachuu haadhaa baatee dhufeetoo jira jechuudha. Namatti tola dhugaa baay'ee tokko jechuudha. Haa ta'u malee egaa faranjiin mana seenee jechuudha. Utuma sodaatu seenee isheedhaan fidee dhufee yeroo isheedhaan fidee dhufutti akkamii konkolaataa eenyutu sii galche mana keessatti yookiin immoo mooraa keessatti jennaan anumatu galfate garuu eddan baradhee tureera malee min hin danda'ettee baay'ee bakka gobbostee tamnaamina jedheen jechuudha. Jabaatteettadha miti. Achi booda kennaan sii qabu sapiraayisiin sii qaba gaafanneedhu maalidha? Rooppilaanii naa bitteette jechuudha. Innis hin oolu waanuma arraba keenya irratti dubbanneetu nu'iif ta'a jedheen jechuudha. Sana booda ija kee dunuuf kadhu jedheen jechuudha. Yeroo ishiin
ija shiddunuuf kattutte jechuudha. Waan ajaa'ibaa waan dinqisiisaa kana yeroo inni gadi baasu baay'ee nama ajaa'iba jechuudha. Baay'ee jechuudha. Ishuma gammachiisuudhaaf malee kana dhattee hin deemtu. Garuu ajaa'iba dhugaa dubbachuu fi morma isheerraa kaa'e. Isa dhugaa jetta hidheenteeni ina fayyadanii harka isheettis deebisee tokkaa'eef jechuudha. Sana booda baay'ee gammadee innillee baay'ee gammadee si'iif kan kana caalutu mala hidheeni wanti baay'een nuuf ta'aa jira edda mucaan keenya nuu dhufee akkasumallee biizinasii garaagaraa ijaaraa banaa jirra jedheetoo jira jechuudha. Hojii ajaa'ibaa irra jiru jechuudha. Waaw dhugaa dubbachuuf ani baay'een gammade. Inni agarreen ture kaleessa galgala jechuudha. Sababni isaa wayiif hin qabu siniin jedheera waan ta'eef hin qurras ala taa'uudhaaf natti hin tolle. Sanarraa kan ka'e irra ganaman arge jechuudha. Sanarraa kan ka'e irra ganaman arge jechuudha. Waaqayyo gaariidha. Garuu baay'een gammade. Baay'ee tokko hiriyoonni illee jechuudha gammadaniitoo jiru. Daa'imantiin iyyuu yeroo taanutti siif hin bitama jedhamaniitoo jira jechuudha. Innis immoo yeroo marsii jechaa jiru mul'ee jechuudha. Isaan hin taasifne maatiidhaaf maatii jechuudha. Garuu amma waluma keessadha. Maaliif jennaan maatiin Abrahaamillee diggisanii dhaqaniiru. Bakka maatiin wal keessa jiru jechuudha. Inooliin isa dhamuudhaafidha. Egaa qalbiin yaanni ruutaa yoo deebi'ee jechuudha. Shirri jedhee dhaqa Abrahaamillee jechuudha bareedee jechuudha. Akkuma naa duraa anaan na argattu sana akkasuma naan jedhi abbaa manaa kiyya naan jedhi maaliif saalfatta naan jechaa ture oma rakkoon hin jiru jechaadha jechuudha. Isheenis kan turte ishiidhaafis galuu hin didu akka inni ishii barbaadu waan hundumayyuu jechuudha. Isa kanadha durayyoo osoo akkana taasisee durayyuu osoo kun jaalalli kun jiraate osoo wanta dubartoonni siin jettu dhaga'uu baattee ishiidhaan mari'attee waan hundumayyuu goottee ta'e ruutaan iyyuu dhugaadha maatii ishee birayyuu da'uun dhuftu turte. Abrahaam biratti deesse turte jechuudha. Isa dhugaan siniin jedha. Ammas immoo jechuudha waaqayyo tokko sinaa taasisu gargar sinin baasinii gammachuun keessan immoo ittuma aafufu siniin jechuun jaaladha. Dhalli keessaniyyuu dhala heebbaa sinii ta'eera. Takka heebban jedhan barakatiin jedhaanii jechaa jirtinna. Dhugaa dubbachuudhaaf bakka akkatti naa kolfitu baay'ee namatti tola. Baay'ee jechuudha. Bakka diinni keessan irri jedhee haa gubatu. Dhugaan siniin jedha haa gubatu. Wanti gubate immoo bifa isaa jijjiirrata waan ta'eef akkas haa ta'u siniin jechuun jaaladha. Yeroo sana akkatti hin gammadanii yeroo sana akkatti kolfanii yeroo sana akkatti taphatan namatti hin tolu innaa isaan waliin kolfan jechuudha. Garuu immoo gaafa innaa immoo wal arganii walitti lolanii wal haarsanii walirraa gargar ba'an dhugaa dubbachuuf baay'ee nama jibbisiisa jechuudha. Na isa kanadha kadhadhaa fi dhugaa hordoftoonni warra ruutii jettanii ruutan baay'ee namni baay'een hin jaalata dhugaan sin jedhee. Yeroo duraa wayii bichaa yeroo isheen roobel fa'ii fiddeedha namni kaawwanneedha malee roobel fa'ii jennaa sanadha malee namni kan isheetti garagale hundinuu amma ruutii jechaa jira waan ta'eef waaqayyo tokko sinaa taasisu akkasumallee jechuudha. Bucheen jechuudha sirbeefiitu jira jechuudha. Kurubeeliin dhalateeraa fi jechaa jira. Eebba fidee dhufee jechaa jira. Naa sirbee ture jechuudha. Maal akka dhabeettu faranjoon sirba kana sirbuudha mannaa osoo ajjeefne dhossinee wayyaanyee dhuseetanii sagalee kana mannaa. Inni tokko immoo naannessiitii akka furamaatti jijjiiriitii sirbeedhaan jechuudha. Waan isaan akkas jedhaniif namaa gala jechuudha. Warra galeefiif hin gala. Nasa kanadha jechuudha. Iyyaana jechaa turanii ishiin immoo seera buna dhuddanii deemtootuma jechaanii jirtu eenyudha Iyyu'eel hin beektumti mucaa qallaa sana jechuudha. Inni marqaa nyaannaa marqaa yaadee jedhe marqaa waan yaadee fi galee nyaachuun barbaada jennaan bakka shinii tiyyee yookiin immoo immaan sinii marqitii
seenaa nyaadhaa jetteeni homa rakkoon qabuu jedhe Abrahaamii eeyyee rakkoon qabuu hafuura kee al lama alatti baafadhu jetteeni hafuura isaa baafachiiftee innis immoo marqaa kana nyaachaa akkasin gammaddanii anis bakka dhuguma dhalli eebba fidee dhufaa achumaan yaadatti jedhee jechuudha. Haala kanadhaan egaayii sirbuu jalqaban ennaadhuma gubbaa jechuudha. Abrahaam jedhe kaa nan golbachitte jechuudha isaan dhoowwee jechuudha. Hundi isaanii ijaartii sin jaallatu bakka baay'ee namatti tola bicha jechuudha, nama gammachiisa. Naasa kanadha baga si gammachiise Ruutiyyee dhugaa bocha amma sanaa fi daddarbannaa nama sanaa fi baga gammaddi sin jenna qaxalee nama jabduu dubartii akkasi kaa aduu beekta akkatti waan hunduma bira darban akkatti dhiisanii bira darban dhugaa Ruutaani nama fi barnoota guddaadha jechuudha keessa shaamarraniif iyyuu jechuudha. Naasa kanadha Waaqayyo sinillee kan biyya ormaa jirtan kan gola madaamii keessa jirtan jechuudha nagaadhaan biyya keessatti sin galchee jechuudha. Jifuu namni harki hunduma sin agarsiisu badhaadhatti sin jiraachisu isa wal caalee hundumayyuu wal siniif haa qabachiisu kan kooyoomi warri jettanillee jirtu waan ta'eef jechuudha. Kan keessanis guyyaa heega malee in ta'a hir'uun keessan haa guutu gaafa hir'uun namaa guute namni darbee waan baay'ee hojjeta dhugaa. Abrahaam ammachiratti waan akkana jedhe beektu yoo nu if ta'e namaaf gochuu dandeenya jedhe. Inna dhugumadha namni yoo nama sanaaf ta'e namni sun darbee nama biraatiif iyyuu godha waan ta'eef yookiin immoo taasisa waan ta'eef siniifillee ta'e sinillee akka namaaf taatan sinii haa taasisu siniin jechuun jaalladhaa. Isa kanadha anas keessatti naa dabaluu siniin jedha kaayibba keessatti. Baay'een sin jaalladha hordoftoota koo qaalii naaf eebbifamaa shaalom.